Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya biyya laaf biyya keessanii kanneen nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti isin akka qabu isiniin jecha oduu gaggabaaboo guyyaa kanaaf qindeeffanneen isinitti hima. Oduu gaggabaaboo guyyaa kana isinitti himuun isin waliin kan turu an Taganyee Daaqaatii hanga xumuraatti nu faana turam. Itoophiyaa keessatti sababa hongeetii wal qabatee barattoonni 600 olii barumsaa addaan kutuun isaanii himame. Rakkoo hongee yeroo ammaa Itoophiyaa mudatee jiruun namoonni 100tti lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa kan buqqise yeroo ta'u barattoonni 600 ol akka barumsa isaanii dhaaban taasisuu isaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsee jira. Gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhimma ijoolleewwanii irratti kan hojjetu UNICEF akka jedhetti baadiyyaa keessatti barattoonni mana barnootaa sadarkaa jalqabaa keessa jiran dhibbantaan 60 qabxii mana barumsaa kutaa itti aanutti isaan dabarsuu danda'u argachaa hin jiranii jedhee jira. Barattoota qormaata kutaa 8 fudhatan keessaa kan darbu danda'anii gara barumsaa olaanaatti ce'an dhibbantaa 54 qofa akka ta'e UNICEF gabaasa isaa kana keessatti himee jira. Sababa adda addaatiin gargar kutuu barumsaa hanqisuun barbaachisaa ta'uu isaa kan dubbatan Itoophiyaatti Daayirektarri UNICEF kan ta'an Giyan Farankoo Rooti Jiliyaanoon ganna tokko yookaan ganna lama yoo barumsa addaan kutanii mana barumsaatti deebi'uudhaaf fedhii dhabaa akka dhufanidha kan isaan hubachiisanii. Kanaanis barattoonni yeroo barnoota isaanii addaan kutan waggaa isa itti aanu barattoota isaan fuuldura jiran ilaaluun hamilee dhabuun barnoota addaan kutuuf sababa ta'uu akka malullee hubachiisaniiru. Yommuu buqqaan biyyattii keessatti dabalaa deemaa jiru kanatti manneen barumsaa bakka buqqaatonni itti baay'atan keessa jiru barattoota hedduu simachuu waan maluu fi barattoonnis baay'ina barattoota irraan kan ka'e barachuuf fedhii dhabanii akka addaan kutaa jiranillee hubachiiseera. Kaaba Itoophiyaatti waraanni deebi'ee ka'uu mala sodaan jedhu dhaga'amaa jira. Ji'oota 17 darbanii fi jeeqamaa kan turte naannoon kaaba Itoophiyaa humnoonni Tigraay naannoo Affaar keessaa baaneerra jechuu isaanii booda tasgabbiin waan ture fakkaatus dhuma torban darbeetti wal dhabdeen deebi'ee hammaachuu akka danda'u mallattoolee mul'isan argamaa jiru. Humnoonni Tigraay bakkeewwan Eertiraa daangeessanitti haleellaa meeshaalee waraanaa gurguddoo bananiin yeroo gabaabaaf walitti dhukaasuun uumamee akka ture maddeen miidiyaa adda addaa gabaasanii jiru. Haleellaan kun akka lakkoofsa Itoophiyaatti ebele 30 bara 2014 waraana Eertiraa naannoo Raamaa fi Baadimmee jiru irratti kan geggeeffame yoo ta'u haleellaa kana booda humnoota Tigraay fi warreen Eertiraa gidduutti dhukaasi banamee akka tures ibsameera. Qaamolee Eertiraa irraa dhukaasni jiraachuu isaa mirkaneessuun danda'amuu baatus aangawoonni olaanoon mootummaa Itoophiyaa tokko wal dhabdeen uumamee jiraachuu isaa mirkaneessanii jiru. Durataan adda bilisa baasaa uummataa Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el guyyoota muraasa dura xalayaa dhaabbilee idil-addunyaaf barreessaniin waraana kaaba Itoophiyaa jiruu fi furmaata atattamaa barbaaduu akka gargaaran gaafatanii jiru. Naannoo Tigraay irratti dhimmi xiyyeeffatamee jiru yoo hin dhaabbatu ta'e filannoo biraa barbaaduuf akka dirqamaa jiranis xalaa kanaan hubachiisaniiru. Haa ta'u malee garuu filannoo ta'a kan jedhan wanti xalaa sanarratti ibsanii lafa kaa'anii hin jiru. Dhiyeenya kanas hooggantoonni olaanoo TPLF fi jiraattota naannichaa waliin marii adda addaa taasisaa turanii jiru. Durataan TPLF Dr. Dabratsiyoon waltajjii uummataa waliin geggeessan tokko irratti haala kanaan itti fufuu hin dandeenyu gallattii gara fuula duraa jala murree kaawwachuu qabnas jechuun hawaasa waliin marii taasisanii jiraachuudha himamaa kan jiru. Nagaa fi dippiloomaasiif carraa kennineerraa waraana duraa fi yeroo waraanaatti carraa kennineerraa rakkoon siyaasaa hundi nagaa fi dippiloomaasii qofaan hin xumuramus jechuun waan dhaadatan fakkaata. Itti dabaluunis waltajjii kanarratti mirga keenya eegsisuuf riifarandamii geggeessuu qabna uummanni Tigraay carraasaa ofiisaan ofii murteeffachuu qabas jechuun uummata kanneen waliin mari'atanii jiru. Dr. Dabratsiyoon waliigaltee dhukaasa dhaabuu taasisuun yoo xiqqaate gargaarsi namoomaa akka seenuuf carraa kennuu isaanii ibsuun ta'us garuu gargaarsi ga'aan seenaa akka hin jirre himanii jiru. Uummanni keenya beela qofaan osoo hin taane dhukkubsachaa fi du'aa jira. Yeroonis nutti darbaa jira. Haala kanaan turuun tasuma hin danda'amu. Furmaati waaraan kaa'amuu qabas jechuun dubbatanii jiru. Waan hundaafuu garuu carraa kenninee qaama ilaallatu hundaaf ergaa erguu qabnu ergineerra kanaaf nuti gama keenyaan obsa keenyas fixanneerraa jechuun waan dhaadatan fakkaata. Dhimma gargaarsa namoomaa seenaa jiru laalchisee hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewodiroos Adaanoom fuula Tiwiitara isaanii irratti mootummaan Itoophiyaa fi Eertiraa dhorkaa naannoo Tigraay irra ka'an jedhan akka kaasanii fi
gargaarsi akka seenuuf akka yamaniif gaafatanii turanillee kan dagatamu miti. Miidiyaaleen biyya keessaa garuu deeggarsi namoomaa barbaachisan gara Tigraay seenaa jiraachuu yeroo adda addaa gabaasaa jiru. Mootummaa fi humnoonni Tigraay dhukaasa erga dhaabanii torbanoota 10 akka ta'e eeruu kan ibsan Dr. Dabratsiyoon hanga ammaatti gara naannoo Tigraay gargaarsi seene parsantaa 5 qofaadhas jechuun himanii jiru. Gama isaaniitiin mootummaan giddugaleessaa dhukaasaa dhaabeera jechuun naannicha marsuu itti fufee jiraachuullee hubachiisanii jiru. Mootummaan federaalaa waliigaltee dhukaasaa dhaabuu haa kaa'u malee naannoo Tigraayitti marsee jiraachuu ibsa isaanii kana keessatti kaasanii jiru. Namoonni dhuunfaa daa'imman 7 karaa seeraan alaa dabarsuuf turan to'atamuun isaanii dhaga'ame. Namoonni dhuunfaa daa'imman 7 karaa seeraan alaa daddabarsaa turan to'annoo jala ooluu qajeelchi poolisii godinaa Beenchii Shaakoo beeksisee jira. Poolisiin akka ibsetti namoonni dhuunfaan kun godinaa Kafaa aanaa Caanaa ganda Baalaa Shararaa daa'imman umurii waggaa 10 gadi ta'an horii eegdu jechuun gara godinaa Beenchii Shaakoo aanaa Shaakoo ganda Buufaqaa Caamsaa tokko konkolaataan daa'imman kanneen fe'uun imalaa osoo jiranii eeruu hawaasaan to'atamanii jiraachuu isaaniiti kan mirkaneesse. Hawaasni yakki akka kanaa wayitaa raawwatu qaamolee dhimmi ilaaluuf eeruu olaachuu akka qabullee koomishiniin naannoo kibbaa kun gaafatee jira. Yeroo ammaa kana bakkeewwan adda addaatti hanni ijoollee irratti xiyyeeffatee adeemsifamaa waan jiruuf maatiin of eeggannoo gahaa taasisu akka qabanillee himameera. Tibbanasii maatiin tokko magaalaa Finfinnee keessaa daa'imman 2 jalaa badanii jiraachuu fi barbaadaa jiraachuu isaaniitu himamaa jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun keenya akkumatti fufetti jira. Gara oduu biyya alaatti wayita dabarru ogeettiin fayyaa Maarsabiit Qabballee badhaasa ogeeyyii neersiif kennamu $250 injifattee jirti. Lammiin Keeniyaa Qabballee duuba addunyaa keessaa badhaasa kanaaf biyyoota addunyaa 184 keessaa hirmaatan namoota 24,000 waliin dorgomtee injifachuu akka dandeesseedha kan himame. Badhaasni Global Nursing Award Qabballeen injifatte kuni badhaasa idil addunyaa yeroo jalqabaaf qophaa'e yeroo ta'u kan qopheesse jaarmiyaa Asteer Gaardiyaans jedhamudha. Qabbanneen kaawuntii Marsaabiitii keessatti ganda ishee keessaa dubartii jalqabaa digiriin eebbifamte yeroo taatu maatii ishee keessaa dubartii hiree barachuu argatte ishee jalqabaatis jedhamtee jirti. Barattuu neersii taate osoo jirtu dorgommii bareedinaa Keeniyaa keessatti geggeeffame irratti hirmaatte Miss Tourism Keeniyaa kan jedhamurraati bara 2013 keessas injifannoo argattee jirti. Dhageettii argatte kanaa fayyadamuunis walqixxummaa fi barnoota dubartootaa hojii bu'aa qabeessa ta'e akka hojjetteedha waa'ee ishee kan himamu. Faawundeeshinii Qabballee duuba faawundeeshin jedhu hundeessuunis mana barnootaa ganama daa'imman itti qaraan sa'a boodammoo ga'eessonni itti baratanis ijaarsiftee jiraachuudha kan himamu. Ga'eessonni mana barnootaa isheetti baratan barreessuuf dubbisuu qofa osoo hin taane eeggannoo da'umsa booda gargaarsa ogummaan da'uu dhimma fayyaa wal hormaataa fi mirga ofii irrattis hubannoo argatu jechuun dubbatti. Hojiin ishee kun kittannaan dubartoota harkaa guddaan akka hir'atuufis ga'ee olaanaa ba'ee jiraachuudha kan himamu. Dubartoonni horsiisee bultoonnis hiree mana yaalaatti da'uu argataniiru. Haadholiin hedduunis ijoollee dubaraa isaanii gara mana barnootaa akka erganii fi gumaacha olaanaa baatee jiraachuu isheedha kan himamu. Kan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun gaggabaaboon guyyaa kanaaf qindeeffanne kanneen hanga ammaa daawwattan kana ture. Oduu gaggabaaboo guyyaa kanaa qindeessuunis nutti mul'isu waliin kan turean Saganyee Daaqaan ture. Qophiileen FIB hafan kanneen biroon itti fufuu isa waliin yeroo gaarii qabaadha nagaatti.